Lagi, ati gurbaan anaanin fadhu jechuu jira. Ati maaltu gadi intala bareedu tana kan sii qabu. Hin fadhuun bala akkanatti hin taatu guyyarraa guyyaa fadha hin fadhu akkanatti hin taatu. Ana mogguun silaalu siitu isra jaalatu jira. Jeef hin qaalesitu. Bar jaallamatu osoo hin tahin yaani inni hin fadhu sin tinabdee. Inaatti sifin. Halas ka eega hin fadhu eega halas tayyib. Inni natti haayimu rakkoon qabu. Lagi, inni natti haayimu miti. Ati namarraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtan nagaa fayyaadhaa jirtu. Oromoo tijjee qaqqaali kan biyya alaa kan biyya keessa hundi keessan kakaabaa kibbaa. Fayyana qabdanii salaamanni kiyya iddoo jirtanitti isin bira haa geessuun isiniin ja'a. Egaa maal qabattee dhuftee jechuun keessan oolamu. Waliin hin qabadhee dhufe akkuma agartan gaa muraadii wajjin ture. Muraada qaadimaallee itti fideen ture. Qaadimaallee duraa wal beekan ture. Anammoo isaan kana gaa jidduu seeneetiin waliif fidee wal taasisee qaadimaa fuudhuuf amartii kaayyatee waa meeqa godhee fi akkasitti gaasan booda walitti kennuudhaaf qophiirra jirra. Amma immoo ani waliin kaameeraa dura taa'ee haasa'uu jiruuf urjii dhagaa qaadimaa sanii beekanii urjiitu dhufaa jira. Urjii ittiin piraankii dalaguuf deema. Dhokosadheetiin uraasiin fadhuu isheenii hanganumaan isinii hima. Jala deemtanii ilaalta yookaan akkasitti piraankii irratti dalaguuf deema. Urjiidhaan wal jaalatanii jiranii waan isin naan jettu nafaana tura warreen chaanaala keenyaaf haaraa taatan laayikiin godhaan jajjabeessaa waa hundaa godhaa. Hangaan kaameeraa awwaaladhee isii eeguu. Kaameeraan awwaalachuu deema. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya kaameeraa awwaaladheetiin jira. Akkuma agartan urjiin eeguuf deema. Hoggaa isin dhufte boombiin irra dhoosuuf deema. Hanga isin turtuu hin beeku. Gaaduruun jaalalti ilaal lubbuu seentee michiyyoo walirraa maraachuu jiranii isaan walirraa maraate kanaan jidduuttiif darbee gaa zaamatti godhuuf deema. Mee hanguma isin jaalattuu abbaa kiyyarraa malee nan fuutan jetteeti asitti daaraa goonee piraankii irra daleeyne michoon gaa nama dhugaati. Michoon nama gaariidha. Haadha abbaas keessaa qabdii ijoollee isin dhalattee. Amma anis sinfadhu jeetiin isii tana beekaa qaqqabu isii ilaaluuf deema. Waan isin naan jettu nafaana tura hanga isin dhuftu taa'atiin eega. Eenyu? Ana. Urji, dhuftee? Seeri. Dhuftee? Maal akka turtuu? Fayyaa qabdaa? Egaa. Nasalaam qaasan kar tokkoon abbaa keeti kar takkaan obboleessa keeti. As ta'a qonna bira? Aadiidha taa'e. Asin? Nagaa. Nagaa. Walumatti anis waan qabu. Akkam jirtaati? Nagaa. Fayyaadha? Alhamdulillah. Maali sabbaddee eenyu kana sirriitti? Iman jira. As dhufu jirtaa? Guyyuu dhufu jirti? Guyyoo yaani kaleen dhufne. Kaleen dhufne guyyuu gahan guyyuu dhuftaa? Eh. Iddoo biraas itti deemuu jirtanii? Siif muraad bakka biraas itti dhaquu jirtanii? Bakka bashannanaa guyyuu bira dhufu jirta? Manaas? Bakka hundaa'u? Hundaa'inee bashannanee yeroo dubbatu. Iddoo bashannanaa dhaquu jirtan? Walla? Waay ajaa'iba immoo duruu immoo? Maa? Hai duruun jaalaltii kana isin keessa kan fagaatte? Eka hai maa rakkoo jira moo? Lakkii rakkoo jira kaa maal ati kanumatti jarjartee naga kuna jaalala dirqima akka namaa kan ta'a? Keef yaani naan galle hasoon keenaa galaan jiru maal jechuu barbaadde? Wanni inni jechuu barbaade dheengaddumaa wal isin barsiisanii walitti isin fideemi duraan illee na dura wal beeytan dhugaa. Amma kan na dura wal beeytaniin michiyoon tun nama asit dhalatee nama muktaramaa ilma warra kabajaa qabduuti jeeni muraati si faarsee akka inni si jaalatu godhu. Atilleen akkasumatti isa si faarsee isa kana kan na dura beeytu. Inni kun nama akkanaati jeetiin akka wal jaalattan godheemi. Bara akkasuma. Ati haa dhalaan xiqqishoo silaa zigaal guuteef qaqqabu qabdi jennaan akkanumatti of kannitee
ati kanamatti duuba diruun kannitee maal jettee of darbitee rifreesheessita. Maaf kannadhaa rakkoon qabu bakka iddoo bashannanaa hojii ba'uun rakkoo qabamu bara qorni bara televizyiin keessa irra yaani xabii eeree onni kana nama barri bara teknooloojii jechuudha. Xabii yaani hojii ba'uun. Awwaanaan galle immoo teessantu. Maal rakkoo jedhama? Rakkoon irra ta'a. Maal ta'e? Rakkoon dhabamtettee yaadda. Yaman jirraa. Jiraannoo maaltu jedhame? Maaltu uumame? Maaltu uumame? Eeka. Ati immoo nu kunsiitee. Inni uumame? Eeka na tanaan hojii jiraa? Ayyoo. Ifqaalee firraqisheessinii. Maal? Maal godhee firraqisheessaa jiraa yaadee? Bakka hunda kana hojii deddeemtee maal jettee maal? Maal rakkoo qaba adiidha. Nama wal jaalatu walumaan bifa walumaan deebi'a. Inni hanga ati jaalatu akkasii jaalataa? Na jaalatee. Kaa isin jaalatu? Na jaalata maa? Narra beektaa? Sirra beekoo osoo hin ta'in na jaalata kaayoo sirra beekoo osoo hin ta'in. Sin jaalatu. Maaliif? Hin jaaladhu siin jedhe moo? Akkanamattiin keessatti arge. Akkanamattiin laalee ati bakka siin qabu. Anaamu ni qaba. Hin qabu siin jedhe moo? Yaani wanni ati amma kana haasoftuuf maaliif barbaachisa? Maaliif kana haasofuu barbaachisa garuu naaf hin galle. Hin fadhu siin jedhe moo wanni kana si qaabsu wanni kana si haasofsu maaltu barbaachisa? Maaliif barbaachisa garuu? Ani beektaa namni narraan dhufee as qaaleessuu qaba qaalii ta'uu qabda. Sanuun xalasi xalattee taate. Bari intala qaalii ani qaalii tala waa kabajaa qabdu saniin beeka sanaaf. Warra keessaniin beeka. Na dhagaye. Bakka hin taane si kuffisuu fadhu. Gurbaan si duubatti si hin fadhu. Hin fadhu siin jedhee. Hin fadhu jee. Hin fadhu siin jedhee. Hin fadhu jee. Haala siin fadhu eega siin jedhe maanaan hin jedhin. Maanaan hin jedhin. Hai siin jechuun ni qaanfatare. Maaliif qaanfatare? Ati namarraan beektu. Hanga namni si jibbee siin jiru namarraan beektu. Qoy ka ani nagarre ka ni jiraami yookiin gochi jibbinsaa haraka jibbinsaa namarratti ni goran. Ni nagarre ka ani sirritti. Alaa sibiratti siin hin jiru inni sibiratti. Keef yaani naaf hin jenne yaani namni waan dirqama. Ati ammaa ta'e inni siif hin ta'u dhiisi. Ani inni haga faashaati naan jedhutti wanti jecha tokko namarraa hin fudhatu. Amma na dhageessaa. Isatti dhiisi. Dhiirti biraa tokko na si na gaafataatti. Miliyaara dhiirti meeqa? Warri yuutuuboonni gurguddaan nuti. Kanaaf isa firaatti dhiisi. Inni nu sin fadhu naan jaa si duuba dubbataa. Akkam jettaati? Sin fadhu eegi sin jedhe kalaas eegini hin dhufa inni amma hin gaafa. Waliin gaafanne isaa rakkoon qabu. Sin fadhu jedheemi? Boobi feetaas? Anaan haa jedhu. Labboo isa maaltu fide wayii? Dibuna kana jaalatti garaa seentee isaaf boobi feetaa? Leesh maaliif hin booyaan jedhee bara? Maaltu nu bochiisa nu bochiisu? Haa duuba maali? Dhiirti tuula ati duuraa bara. Garaa ishiitu iji jaartii yoo qaba. Abbaa ilmaaniiti maalitti goote? Atuu na shakkisiifta. Eeggatatti na gorsitee arraayif maaf deemtee gara galuun maali? Duubaan gaan keessa waa arkumoo? Keessatti waa argareemmoo? Qara sii wal na barsiisanii yaani sii waliif fidanii dubbitan. Sii naa wal si barsiisu dhugaa. Saniifu dubbii walitti hin baxaabbateen. Inni haa jedhu bakka ani sarraa hin dubbii fudda malee sirraa illee fudda. Sirraa illee fudda sirraa nama. Inni haa naan jedhu. Ati jalqabaa naatu wal si barsiise naatu walitti si fide akkamiin nan dhageenyaati. Barra. Urjii bakka hin taane sin fadhuuti. Dhagee ati gurbaan anaan hin fadhu jechuu jira. Ati maatu gadi intala bareedduu tanaati. Dhiira biraatti harkaa isii qaba. Hin fadhuun bara akkanatti hin taatu guyyarraa guyyeeffatan hin fadhu akkanatti hin taatu. Ana mogguun si laalu siitu ifra jaalatu jira. Maali jaalala namaa kanatti duun ati lalaadhaa fi kabajjee fi hin qaalessitu. Bar jaalala namaatu osoo hin ta'in yaani inni hin fadhu sin jedheemi. Qarasii sin tinamdee. Naatti sifin. Haalaas ka. Egaa hin fadhu jedhe haalaas fayyadu. Ma hin fadhu akka guyyaa isaan dhuftu inni natti haayimu rakkoon qabu. Dhagee inni natti haayimu miti. Ati namarraan beektu hanga namni sitti himu. Taa'e miti taa'e. Taa'alleen jiru. Dhagee taa'ulleen fadhu. Mee kottaa'i. Taa'e wal faamneeti. Waliin faamnu. Kalaashaashama waliin qabnu walaa ati walaa isaa. Inni dhufee haana gaafatu. Akkam? Bakka halaas kaayanii. Nani yisiisa. Nani loli niitii taa'e wal. Bal'alaan jiru halas haasa'u kiyyaatu kana.
Taa'uun fadhuu dirqamaan qabaa? Ati guyyumaan kanatti jaalatti gargaarsa hin ta'e manaan lolta ana. Wayii jaalatti isaa barti jaalala isaa sin dhibin. Inni si fadheereemi kalas. Ati ni feetatu? Ol deebiime? Tafadhiisanii waan isin galchuun qabdan. Dhagee hojiiyyee? Ati bar nama qaalii hin beeku. Bar ni beeka nama qaalii ta'uu nama rakkishan ta'u akkaan hin taane ni beeka isin natti ni himtan. Tasanii nachi halas. Nafsa ulfaam. Hin barbaachisu. Akkasii miti. Siif inni ol ulfaamu. Ati namarraa akkanuma beeka. Namni tokko gunii fi onnee ta'e. Gochaan nan agarsiise akkamitti beeka qooyi? Onnee isaa keessa seenee beeka? Gochaan ati kam namarraan fa'a? Waan goone ree wanta kanaan beeksisne ree irratti hin argine ree. Uummata irratti hin garree? Uummata irratti hin argine. Walla. Dhugumatti moo? Likkitti kati jaalatu jaalata? An humaadhaan argine. Nagaa malee humaadhaan argine. Ayyeetaa. Hin taa'u. Taa'e wayisiin. Yaa Rabbii hiyana baasi. Akkinji dhagee. Ati umarratti nagartee mi? Umarratti hin argine. Duu maal filatu jira kana maal ilaalle? Bar hin lolle bar haasa'u keessaniitu sammuu namaan haasa'u keessanii nama lolchiisa. Dubbii jajjabduu dubbattee loluu jirtaa bara. Bar amma humaan jenne inni si fadheeremi kalas. Bilbilee haasi fadhu naan jiru. Akkasii? Saniin beekan. Amma akkasii miti? Akkaan siin jeeti? Ani muraad si jaalata. Dhagee siif gaggaba. Siif du'a. Biraan keessi godhu. Kaamera jala lola. Biraankiin akkanaa maali? Biraankiin akkanaa maali? Firraan si lallallare. Waa hunda irratti leeyne. Dhagee. Nyaata. Inni dhagoon jiru biraanki akkanaa illee hin beekon. Maaloo? Hin beekon biraanki teessi. Aarte jechuu? Dhagee. Qol deebi qofa. Hin deebu. Ifama si gabadhaa. Hin deebu. Hin deebu. Hin deebu na dhiisi. Amma kaameraa si garsiisee mi? Ni garsiiftuu hoo? Taa. Ifamaa si gaafadhaa. Ifama biraanki bilbeeytaa miti. Hin beekon biraanki akkanaa. Lakkii. Ani siifi sallee hin fadhu halas hin biraanki sallee hin fadhu. Lakkii. Muraadii. Osoo inni hin Muraa si jaalata ati si jaalatta. Hin jaalatu. Amfumaa fi biraanki si godhe malee isin lachuutu nagaa walitti isin haafitu isin haa gammachiisu amma dhiifama ayyee. Dhiifama jiru. Halas dhiifama. Dhiifama jiraa. Dhiifama halas rakkoo qaba. Ana abbaa keeti, adeera keeti. Si duraan deebiin si kanna dhiifama tamam. Dhiifama. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya urjii kanaan godhaa wal marraa fi biraanki godhee yeroo dheertuullee hojii dalagaan ture akkasii dhiifama naa gootee jirti. Nagaa ta'an hojii